Dhaamsa arra irraa dubbachuudhaa deemnu kana yoonii fi isin nuu qabattan, wallahi Ramadaana kana keessa akka isiniin jenne yoo itti fayyadamtan, insha Allah Ramadaana kana irraa gaa bu'aa ni buufannaa jennee abdii Rabbi. Wanti takkichaan sun qalbii obboleessa keetitti garaa jabaachuu, qalbii isaa cabsu, jibbu, arsu, isa kana guutumaa guututti irraa fagaachuu. Ati wanti irra sii wayyu akkani fi nuuf fakkaatutti, wanti irra nu wayyu rahmata Rabbii argachuurra, araarama Rabbii fudhachuurra, obboleessuma keenya kanarraa fagaachuutu irra nu wayyaa nu fakkaata. Akkasuma fakkaata. Yeroo tana keessa wanni murteessaan nuufi obboleeyyan keenya warra silaa wajjiin wal dhabnee jirru isaan jidduus nagaya godhuun hedduu murteessaa. Diina Islaamaa keessatti Nabi alayhi salaatu wassalaam akka nu himutti bar ibaadummaan nuti goonuu bar yoo nuti obboleessa keenyaan oonnee jiraanne, waliin ooduun kun yoo guyyaa 3 dabre, ibaadaa teenya Rabbiin qeebaluu bara. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وبليان خيا بكجر تمرتو سلامتان تين تنجال لك اللي سران سنبرها جيسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ilmi namaadha. Akkanii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf araaramuu fedha. Sa. Dilii fedhe yoo dhufe. Akkas. Yoonii fi inni kun rakkoo fedheen, cinqii fedheen illee yoo isa mudatte, akka Rabbiin isa kanaaf ballootti isa naquu barbaada. Sa. Akka Rabbi dilii isaa subhaanahu wa ta'ala sharxii toobaadhaa keessaa akkanii fi ilmi namaadha gama Rabbi deebi'ee Rabbiin irraa qeebaluuf, sharxii toobaadhaa ka isaa fi Rabbii idduudha, gabricha sunii fi Rabbii idduudha sadi godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kan duraa seenaa, lammada bakka sun irraa buqqa'u, sadaffaa ittiin deebi'u jee inni murachuu. Murachuu irraa. Sadeen kana godhe isaa fi gabricha isaa idduu. Gaafa badiin asi dalayde siif Rabbii kee jidduu gabaabbatte. Gabaabbatte. Hoggaa sun badii kee yoonii fi diliin kee hammanii fi xarafa gaarallee xarafa samiillee yoonii fi itti dheexeen illee araara gaafannaan Rabbiin siif si araarama wallahi, si araarama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ghafuurun rahiim, bal hatta yaqulu fi ay fi muhkami tanziili nabbi cibaadii annii ana al-ghafuurur rahiim jaa Rabbiin. Allah, Odeessiif himiif atiin kun waa'ee kiyyaa beeksisi jaa, maal anni aniin kun anaattu gabrootan kiyyaaf akkaan araaramaadha. Rabbiin nuuf araarama. Rabbiin arjaadha. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isaa fi gabricha isaa iddoo jirtu wallaahi odoonii fi miizaana irra hin kaayin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dantaa irraan qabuu fi nuufi araarama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yabna Aadam innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka alaa maa kaana minka walaa ubaali. Yaa ilma Aadam, atiin kun nan kadhanne, kajeellaa araarama kiyyaana irraan barbaanne, odoo silaa kana kadhattu taate siifin araarama, dilii keetii dantaa warraan qabu jaa. Soos Rabbiin Waa takka illee natti fakkaatu jaabar si araaramu. Keeriin godhu jaabar. Gin ammoo odoo Rabbiin akkanatti nuuf araaramutti yoonii fi wanti tun dalagaan tu yoonii fi bakka kana seente Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hanga bakka kanarraa fixattu inuma si quban qabu, yaa abdichana. Yaa gabricha Rabbi. Qalbii tee qulqulleessitee obboleessa keetiif dhiifama gootetti. Hanga ati takkichaa tana waan atii fi obboleessa kee idduu, waan atii fi warra kee idduu, waan atii fi haadhaa fi abbaa kee idduu, waan atii fi jaartii tee idduu, waan atii fi ilmaan kee idduu, saahibootan kee idduu, bakka dalagatti sarraateenyaa ta'e wajjin, bakka hundatti hanga waan ati ilma namaa wajjin walii qabduu sun Hariiroo sun hanga tolchitutti. Hariiroo sun hanga tolchitutti, fa wallaahi wa rabbil ka'ba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabatee jira. Sah wallahi. Qabate bal hatta qissaa takkaa yaadadhe. Qissaa yaadadhe isaanii fi Muhammad bin Haaruun al-Balkhi, seenaa ajaa'ibaa gabricha Rabbii zaahida ajaa'ibaatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala amata 40 gabbara. Amata 40, yaa kayya, nuti arraan tana sa'a daqiiqaa 40 gabbaruu dadhabne Rabbi. Asumatti tashwiishamna, odoo zikrii irra jirrutti mobaayila laayin, odoonii fi quraana irra jirrutti ergaa deemna, nagee hin qabnu bakka hundatti. Ammoo gabrichi kun odoonii fi hariiroo saadhaa ilma namaa wajji walitti hin naqatin. Amata 40 guutuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabbare. Waan nama ajaa'ibsiisurraa amata 40 guutuu Rabbi gabbare Rabbiin qeeballeef. Amata 40 guutuu Rabbi gabbare Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kanaaf hin araaramu jee beeksise. Ibaadaa isaarraa. Ibaadaa isaarraan qeebalu akkamitti ilaalga? Maalik ibnu Diinaar. Maalik ibnu Diinaar zaahida caabida faqiiha zamana suni gaafa kaan hajjii dhaqe. Hajji odoo godhaa jiru, ahbaabi alkiraam, likkitti na caqasaa warri haadhaa fi abbaa qabdan. Namni haadhaa fi abbaan saadhaa lubbuudhaan isa bira jiru likkitti na caqasaa. Maalik ibnu Diinaar hajjii dhaqe, hajji dhaqeetti hoggaanii fi hajji dhaqu ummata gabrootan Rabbii warra Kaaba irratti naannawee Rabbii kadhatu arge. Laaleetti dubaree ajaa'ibsiifate, yaa Allah, yaa Rabbii kiyya, yaa Allah, gabrootan dilli kun warri Kaaba irra naannawaa jiru, warri baatii kana araarama kee barbaadaaf, arjummaa kee irraa qooda fudhachuudhaaf, qananii kee sirraa fudhachuudhaaf jecha as dhufanii, yaa Rabbi, labbeeyk Allaahumma labbeeyk, labbeeyk laa shariika laka labbeeyk jechaa jiranii jeen. Sa hundinuu akka ati Rabbii kiyya araaramtuufi barbaadanii, yaa Rabbi, kanneen hundaatuma araaramaaf mitii jeetti tafakkura keessa seenee dubare of gallaa of dhageeffachuu eegale. Sun booda eega ibaadaa isaa godhe booda waa xiqqoo qayluulaa shilim je. Hoggaa shilim ja'u lallabaan takka manaamatti itti lallabe. Lallabaan takka manaamatti itti dhufee itti lallabee maal jeen? Yaa Maalik jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ummata Kaabaa kana naannoo hundaahu araaramee jiraafii jeen. Illaa rajulan waahid. Namticha takka malee. Namticha takka malee nama hundaafuu araaramee jeen. Namtichi sun maqaan isaadhaa Muhammad ibnu Haaruun il-Balkhiyyi jedhamaa jeen. Dubaree akkasitti Rabbi gabbaruu ture sun. Sun booda rifatee hoggaa lafaa ka'ee, yaa Rabbi kiyya, maaluma na beeksiste jee namticha kana qorachuu eegale, eessaa warra eessaatti eessatti galaa, eessa biitii isaadhaa jee dubaree oduma gaggaafatu biyya isaa dhaqee namticha kana ummata gaafachuu eegale warra biyyaa. Muhammad ibnu Haaruun il-Balkhiyyi jedhamu ni beetanii jee. Faqaaluu lahu, ni jaaniin, hay dhaaka caabid, dhaaka zaahid, bar inni sun bar caabida, Rabbi gabbaraa, galgalan beeku, ganaman beeku, qabbanan beeku, owwan beeku. Ibaadaa malee. Ibaadaa malee. Nama ajaa'ibaa nu gaafatte jaaniin. Hoggaasu Maalik ibnu Diinaar ni ajaa'ibsiifate. Hay namticha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilma namaa hundaafuu araarame isaaf hin araaramu je'e kana eessumaahi dhufee maal dalagee jeetti ajaa'ibsiifate. Hoggasii bira nageessaa jee. Bira geessan. Hoggaanii fi isa kana bira dhuqu, assalaamu alaikum jeen. Wa alaikum salaam jee deebiseef. Gizeessu maal jeen? Ani Maalik ibnu Diinaariin jedhama. Ati eenyu? An Muhammad ibnu Haaruun il-Balkhiyyidha jeen. Haye, ati kana biraan dhufee jeen. Gin ammoo hoggaan si barbaadaa dhufee ati zaahida, ati caalima, ati caabidaattiin si arkeetti, ati duniyaa dantaa dhabee Rabbi gabbaruun si arke, gin waaniin si bira dhufeef kanaan na qaanfachiise si himuudha jeen. Dubbii ajaa'ibaattiin bira dhufe egaa isa akkana Rabbi gabbaru amata 40 rafti malee hoggaa Rabbiin hin araaramuu fi manaamatti beeksiseen dubbii nama qaanfachiisu, dubbii ajaa'ibaati. Yaa Maalik jeen, Rabbiin bar wanti narraa qaanfattuuf hin jiru. Rabbiin si duraahu jeen, si duraahu aalima zamana isaatiin, beekaa yeroo isaatiin, biyyoota adda addarraa warra hajjii dhaqee dhufuun dhaamsanaa dhaamaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka Rabbiin isaatillee isa araaramutti jira. Akka Rabbiin isaaf hin araaramne illee ni beeka. Hoggaa suni rifatee Maalik. Yaa akhii jeen, yoonii fi akka Rabbiin siif hin araaramne beete maaluma daleydeetti odoo akkana Rabbi gabbartu Rabbiin siif hin araaramne na odeessi jeen bar. Hoggaa sun maal jeen? Ani kun amata 40 dura nama farshoo heddummeessun ture. Nama badii adda addaa dalaguun ture. Gizee hunda haadha takkaan qaba, jaartiillee qaba. Haatiin tiyya sun na gorsiti. Odoo ummaan tiyya na gorsitu, odoonii fi ummaan tiyya karaa kheyrii naa dhaamtuttiin gaafa kaan halkan dhugee mana hoggaanii fi seenu ummuma tiyya maa akkana goota, maa akkas goota naan jettu. Dadhabeettiin isii dhageeffadhu isii darbee je. Darbeettiin mana seenee je. Halaaka farshoon qabdu. Halaaka farshoon qabdu laal. Haadhan beetu. Obboleettiin beetu. Jaartiin beetu. Nama takka illee beetu. Ilmoollee beetu. Hoggaa inni halkan bariifat bulee hoggaa bariifatee hoggaa ulaa dhadha'u ba'uudhaaf jaartiin ulaatti cuftee dubare. Narraa banii jeen lakkii yaa abaarama hawaasarraan baru jettiin jaartiin. Ka duraan nagayaan dubbistu jaartiin. Maana arrabsita maal taate banii jennaan ati ka rabbiin abaare. Ati ummaa tee akkana goote nagayaan raftee haa taa'ee jetteen. Maal taate ummaan tiyya hoggaa je'uuni hoggaa ulaa irraa bantee agarsiistuun hunnoo ummaan saadaa darbiinsa inni darbe sun irraa ibidda bakka akka mana furnoodhaa fakkaattu keessatti isii darbee ummaan saadaa halkan sun ibiddi isii gubee daabboo fakkaatteetti karaa rabbii subhaanahu wa ta'ala akhiramte jechuudha. Haadha isaa ajjeese yaa ukhay. Dubaree Maalik ibnu Diinaar itti lallabee bar waan takkaan dhageenye nama ummaa isaa ajjeesu nama ummaa isaa ibidda keessa darbu haala akka kun haala akka guddaa. Arra meeqaa jira dubaree. Obboleeyyan keenya maal jennaan seetanii beektaa? Jechuun farshoon tun bar nabi alayhi innahaa ummul khabaa'is jeeni bar. Wallaahi haadhoolee badiitti. Badii hundaaf haadhoon isi. Wallaahi billahi. Nama farshoo tana dhuge badii takka illee irratti hin sodaatin. Dhuga. Ni dhiisa gattee shakkiin godhin. Waan badii jaamaa beektaa takka illee hin dhiisu. Obboleeyyan keenya gaa rabbi gaa achiin badii hamtuu tanarraa rabbi haa tiisu. Amiin amiin. Hedduu halaaka qabdi mee of Hatta amata 40 sun ibaadaan saadaa sababa ummaa isaa inni akkasitti darbee gubeetti rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif hin araaramu jeeni okhayya. Dubaree Maalik ibnu Diinaar dinniinee hoggaanii fi dinniinuu aaree biraa deeme. Dubaree hoggaa mana galee gachiisu Maalik ibnu Diinaar ammas lallabbiin manaamatti itti lallabame. Yaa Maalik ati rahmata kiyya odoo bal'aadhaa beetu gabricha kiyya kabadii balleesse sun irraa aartaa jeen. Ajiib warahmatii wasi'at. Warahmatii wasi'at kulla shay. Gabricha sun irraa hi aartaa. Gabrichi kiyya sun odoo garaa murannee odoo abdiin irraa murannee amata 40 jechuun laa ilaaha illallah. Nuti arraa yoo atummaan hulaa rabbiitirra teessee dhodhoinaa. Wallaahi sumarraa banaa. Sumarraa bana. Wallaahi sumarraa bana. Ati amata 40 nuti bar amata takka honna amata takka dhiisi baatii ramadaanaa guyyaa 30 kana rabbii gabbaruu dadhabne bar. Rabbii gabbaruu dadhabne gabricha kun amata 40 rabbii gabbare. Amata 40 gabbaree rabbiin siif hin araaramu jeen. Nuti maalayaa kabaatii takkichaa dadhabne sheekh. Baatii takkichaa dadhabne araarama akkamii buufanna odoo rakkoo warraa wajji qabnu ilmaanii wajjin sarraateenyaa wajjin saayibaa wajjin sheekootii wajjin odoo rakkoo qabnu. Bara arra yeroo qaanyii keessa kan jirru irraa maali odoonii fi namni silaa nama dura bu'ee nama gorsuu qabu. Hoggaa nama dallanee an dhiifama siif hin godhullee hoggaa jee waan nama ulfaatu sheekh. Hedduu. Dubbii waan addaa takka karee funa hin eegasi Maalik ibnu Diinaar irra deebinee maal jeen lallabbiin takka itti dhufee eega akkas je'een booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa kanaaf waan amata 40 nu obseef araarameettiif hin jira. Araarameettiif hin jira. Gin ammoo ulaagaan ani isaaf itti araaramu sun guyyaadha qiyaamaadha miizaana isaadha hoggaanii fi mazzanamu akka inni dilaawaa kanaan akka inni dilaawee dilii kanaan jannatan seenne ummaa isaadha kaasneefitti ummaan isaadha hamma isiin irraa arte irraa dallante isa kana mufachiise inni isii tun hamma isii gammachiisutti qalbii isiidhaa ofirraa qulqulleeffattee eegas yoggaa isaan lameenuu qulqulluu ta'an hanga isiin irraa gammaddu eegas yoggaa isaan qulqulluu ta'anii walii irraa gammadanii jannata naqaa jedhe. Haatiin ammoo numa beena wallaahi. Yaa ummaa tiyya suma beena wallaahi. Yoonii fi atiin tun hanga feene si balleessinellee wallaahi billaahi akka rahmata akka nuu gootu ni beena kan. Walaakin ammoo haadha dallansiisnee deemuun sababa itti ramadaanni nurraan qeebalamne keessaa tokko. Nama dallansiisuun sababa itti ramadaanni nurraan qeebalamne keessaa tokko. Bal hattaa rasuuli sallallahu alaihi wasallam أمين وحي السماء جبريل عليه السلام حينما نزل على أمين وحي الأرض محمد صلى الله عليه وسلم وقال ربه قال له يا محمد قل آمين. Ammas hoggaanii fi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam minbara ol qaru, minbara duraadhaa hoggaa sadarkarra ol ba'u amiin je. Hoggaa ta lammadaa ol qaru amiin je. Ta sadaffaa hoggaa ol qaru ammas amiin je. Sahaabaan rifatte, maali wanti addaa arraan tana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan takkaan goone godhe jennaanu, hoggaa sun sahaabaan gaafatte maal jeen? Bar ammaan tana Jibriiliin na dhufetti naan je'ee amiin je'i nama sadii irratti. Sadeen man adraka Ramadaana. Namni baatii Ramadaanaa dhaqqabate. Hunnoo akkana fayyaan seen. Eegasii Ramadaana kanarraa hin shammatatin. Hin sinqeefatin, bu'aa hin buufatin. Yoo Ramadaanni kun odoo Rabbiin isaaf hin araaramin Nulleen asirratti wanni irraa haasa'u jiru. Akkamiin Ramadaana irraa bu'aa buufannaa? Akkasi. Yoonii fi Ramadaana kanarraa hin bu'aa takka hin buufatin, araarama Rabbii ittiin arkatin, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isarraa isa haa fageessutti amiin jeejee du'aa'ii. Allahu akbar. Eenyu godhe, eenyutu amiin jiru jira? Du'aa'ii Jibriil. Eenyu jala amiin jiru jira? Kajala amiin jiru silaali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karraa qeebalamtu lameen irraa hoo. Ati sababaanii fi nuti sababa namaaf dhiifaman gooneef. Nuti sababaa keenyaan namatti mufannee yookaan namni nu mufatee dhiifaman gaafanneef. Sababaa nuti keessi keenya waliif qulqulluu hin taaneen Ramadaana kana fixne jechuun du'aa'iin Jibriil nurraa naftu ahbaab. Du'aa'iin Jibriil kadilii ittiin daleene beeki alaqaa malaayikootaadha. Maaliin jechuu barbaade seeta? Amma nama garii jiraami kanuma akka reefu dubbannee san. Umrii isaa isan dubbisu. Umrii isaa isan dubbisu wallahi. Wallahi gaa ati nama kanaaf umrii ta'e obboleessa kiyya, wallahi barra dhaamsa kana wanni haasoynuuf wallahi waan si gaalannuufi bara. Wallahi silaa si gaalachuu baanne maaltu nuun gahee? Jennee firraatti dhiifna ture bara. Nutis akkuma reefu garuu ammoo sa wallahi sa maaltu nuun gahee jennee firraa dhiifna. Garuu ammoo nuti wanni akkana lallabnuuf wallahi waan biraa osoo hin tahin akka waliin milkooynuufi beek. Wallahi ati obboleessa keetii yoo araaramuu baatte, ati obboleessa keetii yoo dhiifama godhuu baatte, dhiifama Rabbii keetii argachuun ni jabaataa beek. Wallahi atilleen yoo obboleessa keetii dhiifama godhuu baatte, wallahi dhiifama Rabbii keetii argachuun, araara Rabbii keetii argachuun ni jabaata. Odoo ibaadaan ta'e hanga feetellee taate. Maal jaabar Nabi alayhi salaatu wassalaam, man laa yarham laa yurham. Nama bar qalbii isaa tana keessa rahmanni hin jirre Rabbi rahmata isaan godhuu jee bar Rasuulli alayhi salaam. Hanguma qalbiin ta'e laaftee rahmata namaa gootu Rabbi illee rahmata sii godha. Itti aansee maal jee? Waman laa yaghfir laa yughfar lahu. Allahu akbar. Nama obboleessa isaatiif wallahi obboleessa kiyyaaf dhiifaman godhu taanii. Hatta bar walitti araarsanillee jettee yoo jidduu dheete. Ta isaa moo? Ta isaa dhiisa. Tiyyaaf tasaa anuma rabbumaaf dhiisaadha jaa. Yaa akhi wallahi. Rabbiinis teetii fi ta Rabbii iddoo jirtu sun qiyaamaaf naa dhiisaa siin jirtu. Bar inuma hadiisa biraa keessatti bar Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa kaan jara lamaan masgida keessaa iyyee wal karakkaruun dhageenye. Tokko maal jee? Wallahi Rabbittiin kakadhaa waan akka liqiitii beektaa. Wallahi Rabbittiin kakadhaa fi irran dabruuf jee akkam. Nabi alayhi salaatu wassalaam kakuu dhagahee kami khayrii dalaguu irraa kakatu kun jee bar Nabi alayhi salaatu wassalaam. Ati amma bar hoggaa obboleeyyan kiyya mee nutummaan bar hoggaanii fi namni tokko manguddoo nu jidduu seenee mee aboo walittiin isin araarsaa dhiifama walii godhaadha. Wallahi isa dhiifaman godhu tasaamu waan inni na godhe moo jaa bar. Sigalee. Amma asitti sheexaanaatu itti bareeche. Mee dhage. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisuma kana keessatti bar gurbaa saniin maal jeen? Nabi aaree bar lafaa kee alayhi salaatu wassalaam hamii jee bar akkana lallabee Rabbi irra kakatu kun khayriin dalaguu obboleessa kiyyaaf irran dabru jedhee kakatu kun mee kamuma jee bar Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wallahi hedduu ulfaata wanni si himu obboleessa kiyya wallahi. Yoo ati obboleessa keetii dhiifama godhuu baatte, yoo ati qalbii tee qulqulleessuu baatte, wallahi araara Rabbii keetiin argattu. Maaliif Nabi alayhi salaatu wassalaam waman laa yaghfir laa yughfar lahu. Nama obboleessa isaatiin araaramne Rabbilleen isaan araaramuu je. Rabbilleen isaan araaramnu je. Tanaaf obboleessa kiyya yoo araara Rabbii keetii barbaadde bar hatta bar sharxii bar kun. Nuti hundi bar yeroo tana keessa barbaatiin tun baatii araaramaatii. Eeqa baatii tana keessa bar dilii teenya dhiqannee yaani qalbii qulqulluudhaan amatallee khayrii hanga Rabbii nu laaffise daleennee Rabbii keenyaan wal gahuu barbaannaami. Yoo araara Rabbii keetii barbaadde gaa ani araara Rabbii kiyyaan hin barbaada beektaa atilleen akkasuma ni barbaaddaami. Namni hundi ni barbaada. Beekama araara Rabbii keenyaa ni barbaada. Duuba obboleessa kiyya isinillee dhibbaa dhibbatti hin beeka warri gaa ulaalu jirtan. Akka Rabbii keessan isinii araaramu ni jaalatta. Yaa Rabbii kiyya na araarami jennee Rabbii keenya kadhanna. Yoo araara Rabbii keetii feete. Obboleessa keetiif dhiifama godhi. Wallaahi obboleettii tiyyaatis yoonii fi akka Rabbiin keessi araaramu feete, wallaahi obboleettii tee ta wajji wal dhabdee jirtu. Ta'ati itti balleessitee miti beeka ta nuti irraa dubbachuu jirru. Dhugaa keeti. Ta'ati itti balleessitee Ta'e isii mootiif balleesse. Sa ta'ati bitti bar namaa tokko kaatii itti balleessite kaatii zallamte bar. Akkas. Eeyxee dhiifama jechuun bar san dirqama bar waajiba bar. Waajiba bar amma kan nuti jiru jiru. Kasit balleesse. Yoo inni deebi'ee dhiifama siin jechuu baate, ati deemii dhiifama jee wallaahi. Ya Allah. Hoggaa ati isaan dhiifama jetteen dhiifama Rabbii keetii. Zainul Abidin. Allahu akbar. Aboo Zainul seenaa nama Abidin, ajaa'ibaa na wallahi. ajaa'ibsiise wallahi. Wallahi seenaa ajaa'ibaa. Sirraa nyaadhu tana. Tana sirraa nyaadhu. Ay seenaa ammoo ustaanii dubbatti tanaa wal qabatee inshallah hadiisa bareedaa tokko na yaadachiise, hadiisa sana yoo Rabbi jedhe boqonnaa gabaabaa goonee walitti deebinaa, nu biraan fagaatinaa, nu faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.